Ashama akkam jirtu daawwattoota keenya jaalatamoo kabajamoo kun walabummaa News Network qophii marii qeerrooti keessummaa qabadhee dhufee jira. Keessummaa keenya wajjiniin wal bartu yeroo yerootti haala biyyi keenya keessa jirtu irratti xiyyeeffannee keessummoota jajjaboo affeerree maal biyyi sun garamitti akka deemaa jirtuu fi uummanni Oromoo irratti maaltu akka ga'uudhaa deemu irratti xiyyeeffanneeti kan mari'annu. Baga nagaan dhuftanii obbo Abbayyaa. Hedduu galatoomi walaboo baay'ee galatoomi carraa laattee miidiyaa kee kanarratti naaf eeruu keetii fi guddaan si galatoomfadhaa warra si wajjin hojjetanis tiimii keessa hundumaa galatooma. Ayyee galatarraa hafaadha. Egaa akkuma beekamu haala yeroo irratti mari'annaa ijoon marii keenyaa haalli biyyi Itoophiyaa kun keessa jirtu akkamitti ilaaluu dandeenya isa jedhu irratti dubbannaa jechuudha. Mee kana biyyi kun akkamitti akka jirtu yookaan immoo maal keessa akka isheen jirtu maal jechuu dandeenya? Akka keessanitti akkamitti ilaalaa jirtu? Gaariigaa akkuma nama tokko nama waa'ee saba isaatii quuqamu tokko immoo akkuma waa'een Oromoo fi Oromummaa yaaddessuu fi yaachisu tokkotti si'a maraa kan fuula duratti natti mul'atu Oromoo fi Oromiyaan biyyattii Itoophiyaa jedhamtu keessatti haala maalii keessa jira isa jedhudha jechuudha. Si'a tokko namoonni baay'een bifa adda addaatiin ilaaluu danda'u waa'ee biyya Itoophiyaa jedhamtu kanaa hedduu yeroo isaan itti rakkatantu jira attam taatii hin baddii hin kuftii akkas taatii laataa hin diigamtee jedhanii yaaddoo jechuudha. Garuu nuti roorroo biyyattiin Oromoo irratti geessifteef Oromiyaa irratti geessisaa jirtu maal fakkaata isa jedhudha. Kanarratti yoon se gabaabisii deebisuu barbaade Oromiyaa fi Oromoon har'a rakkina jabaa rakkina impaayirri sun irraan ga'u keessa jabaa guddaa keessa jira jechuudha. Yeroo ofirraa falmatee ofirraa kaasuuf jedhe keessatti bifa addaati yeroo inni itti deebi'ee dhufe Oromoon rakkina jabaa keessa yeroo inni jedhu. Egaa Oromoon rakkina jabaa keessa jiraati biyyattiin immoo akka Itoophiyaa jedhamtu kanatti nagaadhaan jiraatti wanta hin taanee fi wanta hin danda'amnee fi biyyattiin kun yoo warri biyyattii jaallatan biyyattii akka isheen jirtutti tun ta'in iyyuu booddee deebisanii iyyuu akka isheen dur turteetti akka isheen sabaaf sablammootatti garboomsaa turte deemsisuu waan barbaadaniif biyyi kun dhukkuba hamaa keessa galtee jirti. Dhukkubni sun immoo ishee ajjeesee bilisummaa sabootaa yeroo inni itti fiduu dhiyoodhaa yaada akka koottan. Baay'ee galatooma. Warri amma gaaffii keessa nama kaastan kanarratti mee biyyi kun dhukkubsattee rakkoo hamaa keessa jirti. Dhukkuba qoricha argachuu dandeessi? Qorichi isheen ittiin argattee Itoophiyaan fayyuu dandeessu jiru jettee yaaddusi? Qorichi Itoophiyaa fayyisu qabsoo haqaati. Sabni sabaaf sablammii biyya sana keessa jiru qabsoo haqaa kan mirga isaatii yeroo falmatu isa dhumaatiif sirroofti jechuudha. Yoo hin sirroofne immoo isa dhumaatiif baddee namnu biyya mataasaa gara hundeeffachuu dhaabbachuu gara mirga mataasaa kabachiisuutti ce'achuudha. Kanaaf sabaaf sablammiin biyyattii keessa jiru Oromoon keessumaa qabsoo isaatti cichee yoo godhe biyyattii sanaaf iyyuu qabsoon Oromoo yoo jabaatee itti fufee furmaata agartee hamma abbaan irree jirutti furmaatiin jiru. Abbaan irree dhabamuu qabachuuf furmaata argamsiisuudhaaf. Kan immoo kan dhabamsiisu mirga keetiif waan falmituuf waan dhabde tokko deeffachuuf kan qabsooftuuf sana yoo jabeessitee itti fuftee daawwaa biyyattii argitaa jechuudha. Yoo kana achitti dhidhiibeen as dhidhiibee sossobaanii daawwaan sun argamuu hin danda'u. Qabsoon finiinee jabaatee dhugaa walitti himanii dhugaa haqa walitti himutu namarra jira. Dhugaarraaf waan akka sossobaa tarii warra kana gowwoomsanii akka ittiin bira darbamu kun hojii siyaasaati. Kan jedhamu kun biyyattii sana keessatti hin hojjetu. Maaliifi gowwoomsaan kun yeroo hedduudhaan waan tureefi yeroo ammaa kana kan barbaachisu haqa walitti himanii haqa sanarra dhaabbatanii falmachuu danda'utu namarra jira jechuudha. Haqatu qoricha isheeti. Baay'ee galatoomadha. Egaa
uummanni keenya waan kana sirriitti waan hedduurraa barate ni yaanna. Mee egaa akkuma beekamu qabsoon uummata Oromoo waggaa hedduu lakkoofsisee jira osoo galma hin gahin. Maaliifi kan jedhu irratti otoo yaada keessan nuu laattanii baay'ee gaariidha. Galatoome qabsoon Oromoo dhugaa akkuma ati jette umurii dheeraa qaba. Bu'aa gurguddaas buuseera. Qabsoo namichi hin beekamne tokko qabsaan hin beekamne tokko gammoojjii Oromiyaa keessatti lafee isaa cabsee dhiiga isaa dhongalaasee kan maqaan isaallee hin beekamne kan maqaan isheellee hin beekamne qabsooftuun tokko gammoojjii Oromiyaa tokko keessatti goote bu'aa gurguddaa buusee dhaloota har'aa uumee jira. Qabsoon kun bu'aa buuseera. Bu'aa dhugaadhumatti lakkaa'amuu danda'u buuseera. Haa ta'u malee akka barbaadametti yeroo barbaadametti lafa galii isaatii sana immoo ga'eeraan gaaffiidha jechuudha. Har'asi sababii lafa galii barbaachisuuf sana hin geenyeef qabsoon Oromoo kun itti fufee jira. Malee waggoota baraa baratti guddachaa dhufe jechuudha. Dabalaa dhufe jechuudha. Yoo rakkina isaa maaliif akkas ta'e maaliif lafa akeekameef sana akka barbaadametti hin geenye kan jedhu sababii adda addaa tarreessuun hin danda'ama. Ammoo garuu irra guddaansaa qabsaa Oromoon akkamittiin qabsoosaa geggeessaa ture. Oromoonis hammamtu irratti hirmaachaa turenis gaaffii kaasa. Akkaataatti Oromoon taa'umsisaa kunis diinaa wajjin wal makee wal keessa jiraachuunsaa kunis innis waan baay'ee kaasaa jechuudha. Kan hundumaa yoo dhiibnee garuu Oromoon guyyaa tokkoyyuu qabsoo isaarraa hin dhaabanne. Qabsoon barbaade yeroo barbaadeetti hin gahin malee yeroo tokkoof qabsoo irraa hin dhaabbanne jechuudha. Gara jalqaboota keessa gaa akkuma seenaan qabsoo kanaa nutti mutti Oromoon qabsoo isaa kana bifa adda addaatiin gochaa ture, bifa harca'eenii, bifa qindoomina hin qabneen gochaa ture malee qabsoo itti fufee tura. Sunillee bu'aa buuseera jechuudha. Qabsoo qindoome uume jechuudha sun. Qabsoon bifa harca'een jalqabame, golee adda addaatti jalqabame, deebi'ee qabsoo qindaa'aa uume, qabsoo bifa qabu, qabsoo organizationii qabu, qabsoo dhaaba qabu, qabsoo hooggana qabu tolchee jechuudha. Sanarra gaa deemsa keessa qabsoon bu'aa bahii hedduu waan qabduu fi akkitti Oromoon qabsaa'us immoo haala rakkisaa keessatti waan ta'eef lafa akka barbaadametti hin deemu, deemaas hin jiru, deemaas hin turre agartee qabsoon matu ture malee akka silaa barbaadamutti deemaan jiru diina isaatu hedduudha. Fira hin qabu qabsoon kun fira hin qabu, firri isaa Oromoo qofa. Oromoon immoo isa kana sirriitti hubateeraayi jennee yeroo laallu innis gaaffii kaasa. Akka qabsoon isaa kuniyyuu fira hin qabne sirriitti hubatee waliif obseeraa, walitti cicheeraa, wal dhaggeeffateeraa, waan barbaadu sirriitti sararee lafa kaa'ee an kanaaf hin qabsoo godha jedhee deemeeraa inni jedhus immoo rakkina akka inni galma hin geenye keessa hamma ammaatti galma hin geenye keessaa tokko ta'uu mala. Maaliif utuma deemu utuma qabsoo finiinsuu utuma haalaan jabaatee qabsoo isaa geessaa jiru keessumaa inni dhiyeenya kanaa fakkeenyummaa guddaadha. Qabsoon kun humna jabaa tokko uumee humna wal dhaga'u humna immoo waa hojjechuu danda'u diina sodaachisu diina kuffisuu danda'u humna qeerroof qarree jedhamu uume jechuudha qabsoon kun. Humna akkasii kana uumee dhufee qabsoon kuni sababii Oromoon waan barbaadu sirriitti sararee jala kaawwatee kanaan hin deema jedhee namni irra jireessi waan mataa keessaa hin qabneef qabsoon kana utuma deemu waan hundumtuu karaatti fakkaatee jajallatee qabsoon kun ammas gufatee jechuudha. Waan qabsoo gufachiisan wanta utuma qabsoo godhanii karaan hundumtuu karaa namatti fakkaatu tokkotu ture jechuudha. Karaa hundumtuu karaa yeroo itti fakkaate asiinis hin ta'a achiinis hin ta'a waan jedhamuu fi humni Oromoo kun yeroodhaa gara yerootti hin hiramaa, irraa hir'ataa, humna diinaatti dhaqee dabalama maaliif qabsoo Oromoodhaaf inni bu'aa buusa jedhee dhaqaa garuu hin ta'u boris akkasii. Kun maal agarsiisaa
Oromoon sirriitti irratti haasa'ee mari'atee ani kana hin barbaada. Tokkoffaa irratti kana dursuu qaba. Lammaffaa irratti kanatu dhufuu qaba. Sadaffaa irratti kanatu dhufuu qaba jedhee akka gaariitti lafa waan hin kaawwannes hin fakkaata. Yoo lafa kaawwateera ta'es immoo sammuu uummata kana keessa akka sirriitti waan seene waan hin fakkaanneef jajallachuudhaan kan ka'e qabsoon karaarraa jajallachuudhaan kan ka'e yeroo dheeraa fudhateera lubbuu hedduunis itti wareegameera. Haa ta'u iyyuu maleessaa egaa qabsoon kun immoo deemaanuma jira konkolaataan isaa dhaabatee hin beeku gaafa rabbi jedhe garuu diina isa keessaas hinjifatee isa of keessaa jiru diinas hinjifatee isa alarraatti dhufus hinjifatee gaafa rabbi jedhe hinuma bakka ga'a. Sababiin isaa waa hedduudha. Inni guddaan garuu of keessa deemnee walii keenya ilaallee of gamaggamuu danda'utu nurra jira. Akka dhaabattis akka uummataattis akka qabsaa'onni Oromoo kamiyyuu akka nam tokko illee yoo ta'e dhaabbatanii ilaalanii of gamaggamanii fala barbaaduutu irra jira. Inni guddaan danqaadha dhiyaan akka mataa kootiitti akka nama tokko natti dhaga'amu utuu rakkoon keenya keessa hin jiru ta'e yookiin waan barbaannu sirriitti sararree isa jala murree isa keenya sana ilaallee utuu hin deemne ta'e rakkoo hedduun nu mudatu. Diinni keenya yeroo hundumaa dhugaa dubbachuu fi humna Oromoo caalee miti. Maaliif nuumatu humna keenya bakka adda addaatti qoqqooda. Utuma deemnu inni tokko bitaatti gora, inni tokko mirgaatti gora. Inni tokko gam tokkoo fi waa'ee Oromiyaa qabsaa gam tokko immoo waa'ee impaayera isa jedhamee irratti qabsoon godhamu waa'ee isaa yaada akkasiitu qabsoo kana akka inni furga'ee fuula duratti hin deemne kan godhurraa kan ka'e akka silaa namni irratti hiriiree qabsoo kana geggeessuu qabus karaa waanta hin saannee fi daddaaqama akkasii waan jiruuf qabsoon kun yeroo dheeraa ka fudhachiise keessaa inni guddaan rakkoo keessaati jedheen ilaala. Rakkoon biyya ollaa jiraachuu mala rakkoon akka waliigalaatti impaayeratti jira. Garuu humna keenya kan laaffisee nuuma ta'uu mala jedheen shakkii qabaa jechuu kooti. Baay'ee galatoomadha. Egaa akkuma beekamu qabsoon kun akkuma sunuu kaastanii inni kaanii otuma deemuu Oromoof hin qabsaa jedhee diina wajjiniinis gara diinattis goraa jettan. Isa kana gubbaarratti uummanni Oromoo warra isaaf qabsoo gochaa jiru kana gaaffiin uummata Oromoo warra diinatti goranii diinaa wajjin Oromoof qabsoofna jedhaniif kanaaf hubatameera. Eenyu namni qabsoo Oromoo hubatee jiru? Jaarmiyaa isa kamtu gaaffii uummata Oromoo hubatee jira? Uummanni kun maal gaafachaa jira? Jaarmiyaan siyaasatii fi uummanni Oromoo wal hubachaa jiru. Gaaffiin uummata Oromoo jaarmiyaan siyaasaa Oromoo kanadha kan jedhu kan uummata isaa dhaggeeffatee deemaa jiru isa kamidha? Warri kaanoo yaada uummataarraa maaf adda bahanii deemu? Uummannoo maaliif warra isarraa adda bahe kana maaf ati kan koomiti jechuu ni dadhabe? Hedduu galatoomi kun gaaffii baay'ee gaariidha. Gaarumatti isa kana gaaffii kana sirriitti namni hundumtuu xiinxalee ilaaluu danda'u turre jira. Irra guddaa uummati keenya rakkina irratti hin argu akka uummataatti jechuudha. Maaliif uummata waan ta'eef uummati barsiifamuu qabaa. Waan hin hubanne hubachiifamuu qabaa. Qabsaa'onni kana irratti hojjechuutu irra jira. Kana bara 1991 yeroo mootummaan ce'umsaa hundeeffame kana barumsa guddaadha jedheen ilaala. Maaliif uummanni kun hedduu wal qubayyuu hin qabu ture waan qabsoosaayyuu quba hin qabu ture jechuudha. Yeroo gabaabduu keessatti garuu addi bilisummaa Oromoo uummata isaa dabballoota adda leenjisee bobbaasuudhaanii uummata kanaa yeroo gabaabduu keessatti akka uummanni kun qabsoosaa ofitti fudhatu akka inni qabsoosaa cina dhaabbatu akka inni obbaru akka inni waa'ee afaan isaatii waa'ee seenaa isaatii waa'ee aadaa isaatii waa'ee biyya isaatii Oromiyaa immoo impaayera Itoophiyaa keessatti maal akka isheen fakkaatu akkamittiin akka gorboomfame yeroo gabaabduu keessatti
barsiifamee uummati kun fudhate jechuudha. Silumayyuu keessa jira aktiveetii dhuma godhame jechuudha. Uummatuma kana keessaa dammaqsan. Amma yeroo sanatti hojii gaarii ture jechuudha. Waggaa tokkoo fi wanti baatii xiqqoon tokko sun jechuudha. Isa asigaa humni yeroo barsiisi yeroo sana kenname qeerroo kana oomishuu keessatti qooda qaba jechuudha. Hojiin isaa as hojjetames akkuma jirutti ta'ee sammuu uummataa keessa inni bara sana lixee jechuudha. Maal jechuu barbaadeetanii uummati yooti barsiifte, yooti karaa itti agarsiifte, yooti immoo wajjiniin kufte, biratti kuftee si arge. Akka amma waboon biratti kufee uummati argee seenaa Oromoo keessatti, seenaa waraana bilisummaa Oromoo keessatti yeroo haaraa ta'eessa jiru kana. Sababiin isaa maal uummata isaa keessatti kufee wareegamee kuffisee agarsiisaa waan jiruuf jechuudha. Yoo akkas ta'e akka itti barsiifte, yoo jabinni akkasii jiraate uummati yeroo kamiyyuu qabsoo isaa bira waan ta'an dhaabbanneef hin jiru. Maaliif cunqursaatu irra jira? Gam tokkoon cunqursaatu irra jira. Beekamaadha jechuudha. Maaliif akka qabsoo godhu? Gam tokkoof immoo nama isa gorsuu, dhaaba isa abdachiisutu cina jira jechuudha. Kun yeroo bira jiru uummati luuca'ee akkuma boo'ii bishaan keessa bu'ee deemuuti jechuudha. Boo'ii sana tolchuun garuu dirqama qabsaa'otaati jechuudha. Organizaashiniiti jechuudha. Isa kanatu karaa uummataa rakkoon hin jiru jedhee kan iyyaru karaa uummati hin komatamu hamma danda'e hojjetaa jira. Uummata keessa kan irratti hojjetee akka uummata keessatti namni badii adda addaa geggeessu akka goosisu kan godhu mootummaa dabballoota mootummaati. Malee akka waliigalaatti uummanni Oromoo uummata sabboonaa, uummata biyya isaa jaallatu, uummata bilisummaa barbaadu, uummata bilisummaaf wareegamu kan of hin qusanne jechuudha. Gara dhaabaatii fi gara hayyoota Oromootiin jira jechuudha. Isa kana akka ta'utti hiriirsu jechuudha. Isa kana attam yoo ta'e attamitti bakkaan geenya jedhanii gatta'anii mari'atanii kanatu dursaa waan jedhamu tokko dhibamuun tokko mul'ata jechuudha. Kuni dhaaba Oromoo irrattis mul'atee jira jechuudha. Yoo kana ta'e malee haasaadhumatti iyyuu hin seenu wanti jedhu hin jiru jechuudha. Maaliif akkuma sila tuquu yaale waa'ee Itoophiyaati boo'aa waa'ee mirga Oromoo haasa'uun rakkisaadha. Waa'ee impaayira jetteetu irratti qabsooftu jechuudha. Waa'ee impaayiraa kana utuu haasoftuu impaayirri immoo jalaa diigamteettee yaadda'uun immoo wal faalleessaa jechuudha. Kanaaf rakkoon karaa dhaaba Oromoo, organizationii Oromootii fi karaa beektota Oromoo yaadi hundumtuu yaada ta'u ta'etti yeroo fakkaatu inni kun uummata burjaajessuu, qalbii uummataa hiruu, maaliif keessuma inni bara kanaa inni amma jijjiirama jedhamee akkas ta'e kuni riizaaltii kanaati. Riizaaltii organizaashiniin Oromoo haala yeroo irratti of qindeessee argamuu dadhabuudhaa fi qophaa'insa dhabuudhaa fi piriyooritii lafa kaa'ee qabaachuu dhabuunsa isa kana fide. Kanarratti immoo beektonni warri uummata Oromoo kana dura deeman immoo yaada adda addaa kaasuun xiqqoo uummata xiqqoo yoo ta'in guddaasaa uummati akka qalbiin isaa hiramu yaadi isaa hiramee kunis karaa ta'innaa lakki karaan kun karaa salphaadha yoo asirra damnee achi geenya yoo asirra deemne waan akkasii uummata Oromootti bulchee jechuudha. Kanaaf wanta Oromoon barbaadu kanatti sirriitti qindoomina uumee kan geessaa jira jennee afaan guunnee dubbannu nu rakkisa jechuudha. Kana keessatti bu'aan hojjetame keessuma karaa adda bilisummaa Oromoo wanti hojjetame waan gurguddaadha jechuudha. Qobaasaa immoo kana hin danda'u jechuudha. Dhaaba adda addaatu jira waan ta'eef wal hubannaa horachuu danda'utu irra ture. Dhaabboleen Oromoo kun wal hubannaa horatanii wal dhaga'uu danda'utu irra ture. Fedhii uummata Oromoo dursuutu irra ture. Rakkoo Itoophiyaa sanaa xiinxalanii sirriitti ilaalanii uummata kana karaan ittiin qabsoo isaa bakkaan ga'uutu irratti qindeessuu irratti hirrinni waan jiruufi karaa organizaashiniis ta'uu karaa namoota keenyaa utuma hojjetanii garuu baay'ee hojjetu baay'ee dhama'u garuu hir'inatu jira. Waan guutamuu qabutu jira. Waan sana guuttachuutti immoo wal dhaggeeffachuu danda'utu namarra jira. Walii obsuu danda'utu inni kun hir'ina agarsiiseetu akka silaa uummati
akka barbaadamutti akka miliyoonaan qabsoo kana bira hin hiriirre kan godhu organizationidhaa fi namoota hayyoota dhabanii akka dhuunfaattis ta'u akka gareetti deemanii inni kun contributionii guddaa godhaniiru. Inni kun fooyya'uu qaba. Inni kun yeroo inni fooyya'uu qabu immoo amma inni kun fooyya'ee Oromoon ammaan booddee kana barbaada. Eegi kana argatee booddee isa kanaaf immoo taa'ee tokko lafa kaa'uu danda'utu irra jira kan jedhu ni yaada qaba. Baay'ee galatoomaadha. Egaa yaada bal'aa yaada gaarii nuu kaastanii meegaa amma akkuma haasofne wanni rakkoon akka jirutti jaarmiyoota bira jira malee hawaasa bira hin jiru. Hawaasni gara mirga isaa beekaa, dirqama isaa beekaa, warra isaaf qabsaa'u waliin kufee ka'aa kan jedhudha. Hedduu galatoomaa. Mee asumarraan gaaffiin itti aanu qabsoo hidhannoo yookaan immoo qabsoo woboon geggeeffamaa jiru. Sadarkaa maalirra jira jennee yaadnaam akka yaada keessanitti woboo turtan isinis egaa kana keessatti kan durii kunii fi kan ammaa kun sadarkaa maalirra jira sadarkaa akkamii irratti tilmaamuu kaastanii turtani sila kanaafas hin gaafadha. Hedduu galatoomi dhugaa dubbachuu fi yeroo kamittiyyuu waboodhuma ture jabaa waraana disipiliinii mataa isaa qabu, waraana safuu uummataatiin soso'u, waraana yoom socho'uu akka qabu beekuu fi yoom akka socho'uu hin qabne beekuu, kan uummata isaa jaallatuu fi kan uummata isaatiif dabarsee of kennuudha. Uummanni Oromoo kan akka gaariitti beeka. Kana ganda Oromoo hundumaatu himaa. Ganda Oromoo keessaa ka hin wareegamin hin jiru. Qabsoo kana irratti kan gumaacha hin godhin hin jiru jechuudha. Kanaaf waboon umurii isaa guutuu eenyuun caalaa jechuudha. Qabsaa'ota eenyuun caalaa warra gatii baasanidha. Har'a immoo uummata isaanii keessa waan jiraataniif, uummata isaanii keessatti qabsaa'aa waan jiraniif, gaara lafa isaanii keessatti qabsaa'aa waan jiraniif dabalee ammoo kuffisanii diina Oromoo kuffisanii uummatitti agarsiisaa waan jiraniif sadarkaansaa sadarkaa yeroo kamirra caalaayyuu ayinaadhaanis baay'inaanis dabalee yeroo inni jirutu mul'ata. Kuni dhugaa lafa jirudha. Kan uummanni Oromoo beekuudha jechuudha. As fagoo teenyee ilaallee haasa'uu caalaatu hin taane uummanni naannoo sana uummanni achi walii wajjin jiraatan akka gaariitti kana isa quba qabuudha. Kan ammoo kan argamsiisee hoogganni isaa itti siqnaan isa keessa jiraate isa wajjin guyyaa guyyaatti dirqama fudhatee yeroo socho'u haamilee argate waraanni. Haamilee waan argateef sochii isaa daran dabalee uummata isaa keessa waan jiraatuu fi konfidensii itti dhaga'ama. Lafa isaa keessa waan jiraatuu fi lafa koo irratti wareegama yoo wareegame iyyuu lafa koo kanarratti wareegama kan jedhu waan ofitti baatee deemuu fi sadarkaa takkaayyuu ta'ee hin beekne irra jira. Kanaaf galata guddaa qabu. Hooggannoonni waraana kanaa galata guddaa qabu. Warri karaa hundumaan leenjii ga'aa kennanii fi waraana kana jajjabeessanii sadarkaa kanarra akka godhe kan godhani galata guddaa qabu. Achumaanis immoo uummanni Oromoo ka ofitti qabatee waraana kanaa wajjin rakkoo diinni irraan ga'u sababii waraana kun isin keessa jiraata ka jedhuuni sababii adda addaa waraanni kun irraan ga'u sababii waraana kanaatii fi diinni irraan ga'u kana hundumaa danda'ee waraana kana ofitti qabatee waan danda'uun cina dhaabbatee jajjabeessaa waan jiruu fi waraanni kun yeroo kamirra caalaa dabalee jabaatee jira. Garuu ammas har'as taanaan ga'aa miti. Sababiinsaa qabsaa'onni jiru. Qabsaa'ota kana immoo waan danda'an waan xinnoodhaan bira dhaabbachuu danda'utu namarra jira. Isa kana hir'ina qabaa keessumaa uummanni biyya alaa keessa jiraannu kuni utuu inni kun dabalee jabaatee tinnisi waboof godhamu akka gaariitti godhamee
waan dirqamee akka Oromootti namuu ba'ate waan baay'ee mini waan xiqqoo ishee ba'e har'a sadarkaa kamirra ga'uu danda'a. Sadarkaa guddaa sadarkaa biyyattii sana diina Oromoo dhabamsiisuu irra darbee sadarkaa naannoo sanaaf iyyuu abdachiisa humna ta'ee dhaabbachuu danda'a. Kanaaf dandeettii isaa qaba. Har'a nama hedduu nama dandeettii adda addaa qabu barnoota adda addaa qabu waboo kana keessa jira. Wanti itti irratti tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Garuu keessumaa akka uummata biyya alaa jiraatutti gargaarsi waraana kanaaf ta'u baay'ee xiqqoodha. Inni kun hedduu nama gaddisiisa. Inni kun utuu dabalee itti fufee uummanni keenya dirqama isaa baree ba'ate wabooni sadarkaa amma jirurrayyuu dachaadhaanii guddachuu humna danda'udha. Capacity organizationii qabudha. Kanaaf sadarkaa abdachiisa sadarkaa immoo gara fuulduraatti illee kana caalaa jabaachuu qabudha jechuun waan jaalladha. Baay'ee galatooma. Mee otoo asumarraa hin fagaatin qabsoon woboon waggaa 30 dura geggeessaa ture yookaan immoo geggeeffamaa ture sana kana garaagarummaan isaa maalinni inni durii sana isa jedhu sana ammayyuu irraa hambistanii akkamitti maal fakkaata? Waggaa 30 dura waggaa 30 duraa sana akkamitti ibsitu? Akkam ture haalli bu'aa ba'iin qabsoo kana keessatti wareegamni ture madoon madaa ture eessatti wal'aanamaa ture kan jedhuu fi leenjiin illee bifa kamiin gargaarsi illee bifa kamiin argachaa ture kan jedhu sanarratti otoo xiqqoo ishee irra nuu baatanii baay'ee natti tola. Hawaasumaaf uummatuma keenyaaf akka hubannoo ta'uu fi warri ammaa kun immoo sirriitti ibsitanii jirtu isa kanarratti otoo irra deebitanii nuu ibsitanii. Yaa dhuga qabsooni akkuma sile kanaan dura jedhe kan inni yaadannoo dhiyoo qabu 91 asii kaaseeti. Kaduraa suni akka natti fakkaatutti dhugaa dubbachuu fi qabsaa'onni yeroo duraa sana turanis haalaan qabsaa'ota jajjaboo qabsaa'ota gatii baasuudhaaf wareegama kaffaluudhaaf ka booddee hin deebine haala rakkisaa keessatti jechuudha. Haala yeroo sana haala uummanni Oromoo iyyuu uummatumti Oromoo iyyuu hubannaa gahaa waanta hin qabnee fi qabsaa'ota kanaaf danqaa yeroo inni turetu jira. Haala sana keessatti iyyuu abdii kutannaa tokko malee qabsaa'onni durii suni waan gurguddaa hojjetanii bu'uura takkaadhuma iyyuu dhabamuu hin dandeenye kaa'anii lafa dudduubee ga'aas haa dhabamu tarii immoo yeroo sana hamma tokko keessumaa karaa lixaas garaa yeroo sana garaa Sudaan kana dudduubeen ni jira. Hamma tokko suniyyuu haa ta'u malee haalli isaas rakkisaadha waan baay'eetu jira naannoo sana keessas waan ta'eef diinni gara biraanis Sudaan keessan achas ka lolu waan tureef dudduubee iyyuu fakkaatu malee rakkinni gurguddaa hin jira. Garuu hamma tokko lafa itti madoosa wallaansifachuu qabaachuu danda'a ture. Garuu haalli uummata keenyaa immoo yeroo sana maal fakkaata yeroo jettu baay'ee gadi fagoo waan tureef inni kun danqaadha jechuudha. Haala sana keessatti hojjetee bu'uura gaarii buusee jabinaan kutannoodhaan haamilee gurguddaadhaan waan hojjetamuu fi nama xiqqoodhaan hubannaa xiqqoo yeroo sana ture beekumsa xiqqoo yeroo sana turee fi dammaqiinsa uummataa xiqqoo yeroo sana ture hundumaa yeroo ilaaltu bu'aan buusee guddaadha jechuudha. Inni har'aa wajjin yeroo walitti madaalamu waan baay'een adda addaa jechuudha. Inni guddaan dammaqiinsa uummata kanaati jechuudha. Dammaqiinsa uummata Oromooti. Yeroo sadarkaan dammaqiinsa uummata Oromoo sadarkaa isa olaanaa isarra guutee gad dhangala'u irra yeroo inni ga'etu jira. Amma haala kana keessatti qabsoo godhaa. Isaa bu'aa ba'iin gara biraan immoo hin jira. Akkuma sadarkaan dammaqiinsaa dabalee
haalli walxaxaan haalli rakkisaan immoo biyyattii keessa jira. Naannoo ni keessa sossoo'u, ollaata ta'u, akka waliigalaa akka addunyaattis haalli immoo yeroo adda addaatti waan jijjiiramuu fi haala kana keessatti adjustii of godheetu haala tolfateetu socho'aa wabuun jechuudha. Amma gaa inni amma jabinni qabsaa'otaa beekumsaanis ta'e baay'inaanis ta'e amma daran dabalee jira jechuudha. Garuu haalli rakkisaan immoo har'a waboon utuu loluuti kan inni leenjifatu. Utuu loluu gam tokkoon lolaa gam tokkoon leenjisa. Utuu loluuti kan inni madoosa wallaanu as kaayidee baatee deema. Yoo baay'atee sabboontota Oromoo biraa kaayee achitti wallaana. Kan hundumaa utuu loluu, utuu ari'uu, utuu kuffisuu, of leenjisaa, of qaraa, madoosaa wal'aanaa gochuun immoo jabina addaa gaafata. Jabina addaa takka really yoo amma utuma qoratameeyyuu riphee loonaan akkasii kun biyya sadarkaanuma addunyaatti iyyuu waan addaa ta'uu mala. Akkitti waboon qabsoo kana geggeessee waggaa keessumaa inni waggaa lamaan kana keessatti gootummaadhaan waboon gochaa jiru. Kun yoo Oromootti abdii hin horu yoo ta'e wanti Oromootti abdii horu waan jiru natti hin fakkaatu. Wanti waboon amma gochaa jiru jechuudha. Haala dudduubee tokko hin qabne keessatti ofitti hirkatee holqa mataasaa qotatee gaara abbaasaa keessatti holqa qotatee holqa sana keessatti of tajaajilaa ofirraa ittisaa deemee immoo lolaa baay'achaa barsiisaa dabalaa deemaa jira jechuudha. Haala akkasii keessatti yeroo ilaaltu rakkinni Oromoo biraa waan hafe hin fakkaatu. Rakkinni durii sun bifa jijjiirratee amma immoo rakkina gara biraa ta'e jechuudha. Haala kana keessatti jabina qabsaa'otaa Oromoo hundumaa argita jechuudha. Jabina haamilee qabsaa'otaa, jabina qabsaa'otaatu rakkina kanarraa aanamee ittiin sossoomamaa jira malee yeroo wal bira qabamee ilaalamu waan baay'eedhaan wal fakkaataa, waan baay'eedhaan immoo wal gataa. Abdachiisaa jabaa haala complicated ta'e sophisticated akkaataa itti amma politikaan biyyattii deemu iyyuu ka biyya lafaas deemu kana keessatti jabina akkasii kutannoo akkasiitiin namni dargaggeettiin tokko akkuma nama kamiiyyuu barumsa isaas baratee akkuma ta'etti baratee biyya alaattis bahee waan barbaade jiraachuu utuu danda'u garuu humna barateetu har'a daggala keessa deemaa jira. Humna Oromoo isa barateetu Oromoo bilisoomsuuf wareegamaa jira. Kanaaf inni amma abdachi isa yeroo kam abdachiisaa jedhee yaada. Baay'ee galatoomaa. Egaa akkuma beekamu amma gaaffii itti aanu mee mootummaa shiftaan kuni hubannoon inni hawaasa Oromoo kutaa 11 woboo irratti geggeessaa jiru. Uummanni Oromoo kutaan 11 akka hubannoo wal fakkaataa qabu. Yeroo mootummaan kuni irra gaaffichi kun yoo xiqqoo ishee waan mootummaa shiftaan kuni waraana bilisummaa Oromoo irratti waan inni raawwachaa jiru kana hawaasni Oromoo yookaan immoo uummanni Oromoo kutaa 11 kuni yaada waraana bilisummaa Oromoo yaada wal fakkaataa qabu yoo qabaatan tumsa akkamii gochaafii jiru yoo hin gooneef immoo yoo hubannoo hin qabaanne immoo akkamittiin hubachuu danda'u kan jedhuu fi keessumaayyuu mootummaan amma maatii qabsaa'ota Oromoo irratti gochaa suukanneessaa raawwachaa jiru kun maaliif barbaachisa jettanii yaaddu? Kanaan duras tureera kan jedhu irratti yaada keessan nuu kennaa. Tole hedduu galatoomii gaaffii gaariidha. Kunis hedduu gaaffii yerooti. Ilaa siluma isaa uummanni Oromoo utuu hubannaan isaa wal fakkaateera ta'e rakkoo mana ga'uyyuu nu mudatu. Yeroo adda addaatti uummanni keenya hubannaa harca'aa qaba. Irraa jalaa qaba jechuudha. Karaa tokko yoo ta'e karaa tokko gadi bu'aa jechuudha. Walirratti ilaalu, walirratti dhaggeeffachuu tokkotu jira. Kuni hir'ina hubannaati jechuudha. Hir'inni hubannaa kun immoo akkamittiin dhalatee kan jedhus immoo yaadutu namarra jira jechuudha. Maaliif kan jedhus jechuudha. Yeroo kana jennu tokkoffaa irratti kan namatti dhufuu qabu diinni Oromoo maal hojjetaa isa jedhudha.
diinni Oromoo akkuma baay'atee jiru hojii adda addaa walii hiree jira jechuudha. Uummata Oromoo kana keessumaa inni amma humna sodaachisaa ta'e humni sila siin jedhe kuni humni qeerroo jedhamu dhalate. Humni 91 as humna guddachaa dhufe as ba'e amma waggaa lamaan darbanitti guddachaa dhufe humna guddaa humna dafee wal dhaga'u humna immoo akka tokkotti illee yaadu sagalee tokkoon wal dhageessisu waa'ee Oromiyaa fi Oromoo irrattis ilaalcha wal fakkaataa kan qabu ka afaan tokko haasa'u kan qubeen isaallee wal fakkaatu humna kanatu sodaa guddaa itti ta'e jechuudha. Warra Oromoo kana akka diinaatti ilaalanitti jechuudha. Isaan kuni isa kanaaf egaa maal akka godhan si'a hundumaa hin mari'atu tooftaa adda addaas lafa kaawwayyatu jechuudha. Kana keessatti Oromoo isa beekaa ta'e bifa adda addaatiin gam tokkorra qabuutu jira. Isa uummata keenya iyyuudhis innumti beekaa ta'e iyyuu innumti hedduu baratee iyyuu uummata Oromoo kana dura deemaa ture iyyuu bifa adda addaatiin yeroo inni karaa adda addaarra qabametu jira jechuudha. Inni kun maaliif hojjetama? Waa'ee namoota qabsaa'ota dulloomanii yookiin umuriidhaan achi sokkaniitiif tun ta'in humna qeerroo kana dhabamsiisuu fi tokkummaan Oromoo kun diigamuu danda'utu irra jira. Sagalee wal dhagee kana akka inni waliin dhageenye godhanii sagalee Oromoo kana adda adda kaa'uu fi Oromoo kana bifa adda addaan qoqqoodu isa kaan ofitti qabu mootummaan kun kan keeti jedhanii ilaale abalufaati kun sin keessaa beemini hooggan akkasii bakka akkasii waajjira akkasii yookiin ministeera akkasii yookiin immoo jeneraala keessan abalufaa isa tokko ofitti qabu isa tokko immoo diina gochuu warra akkasiitu guddina sin argachaa jirtan immoo sin dhowwuuf jira. Kun amma waa'ee namoota gurguddaa kanaafis miti. Waa'ee humna qeerroo fi qarree jedhame humna jabaa kana dhabamsiisuuti dubbiinsa. Agartee kaleessa yeroo wanti xiqqoon tokko naannoo Finfinneetti kaatu Oromiyaa golee Oromiyaa hundumaa keessaa ka'ee dubbata ture namni jechuudha. Inni kun sodaa guddaatti fide jechuudha. Keessumaa Habashootaatti jechuudha. Ilmaan nafxanyootaatti inni kun sodaa guddaa fide jechuudha. Amma immoo carraa kanaanii hamma danda'ametti isa danda'ame waan barbaadanii ofitti qabu wanta inni barbaadu jechuudha. Wanta inni jaallatu nama kana inuma qoratanii amalattamii qabaa jedhanii waan qoratanii fi wanta inni barbaadu kennanii fi akka inni afaan faajii dubbatu godhu jechuudha. Kanaaf wal hubannaan uummata keenya kan inni harca'uu fi tokko warra silaa nutu barsiisa jedhan irraa gaditti madda. Inni akka hubannaan uummata keenya akka hin guddanne kan godhu jechuudha. Keessumaa kan nama gaddisiisu warra biyya alaatii galaniillee akka malee haasa'antu jira jechuudha. Isaan kun hedduu nama gaddisiisu warra biyya keessatti jiraatee qabsaa'ee waan barbaade yoo ta'e caalaa kan hedduu nama gaddisiisu warra biyya alaatii galanii uummata kana qoqqooduu irratti qooda kennaa jiranidha jechuudha. Kanaaf uummanni keenya akka inni qoqqoodamu akka hubannaansaa waliin qixxaanne waa'ee waboo irratti waraanni bilisummaa Oromoo maali? Maaliif qabsoo godha? Fedhii eesusuuf qabsoo godha. Eenyuun bilisa baasuuf qabsoo godha. Qabsoon ni godhu immoo qabsoo attamii ture. Maal fakkaata? Arras qabsoo attamii gochaa jira. Kan jedhu kanas uummanni keenyas sirriitti hubannaa guutuu qaba jedhee hin amanu. Amma tokkoyyuu habeeku akkuma sila jedhee golee hundumaa keessa ganda hundumaa keessa waraana kana keessatti namni wareegameera miidhameera yookiin keessatti hirmaateera. Amma tokkoyyuu quba haa qabaatu malee sila barnoota walirraa hin cinne hubatee waa'ee waraana isaatii sirriitti waan xiinxalee hin beekneef qaawwaan tokko hin jirte jechuudha. Achiinis qaawwaa sana duukaa bu'anii hir'una jirtuunis warri dinna keenyaa immoo akka hubannaan uummata keenyaa sadarkaa tokkorra hin dhumne. Yoo sadarkaa tokkorra dhufe akkan sila siin jedhee galaana. Galaanni kun akka isaan haree hin bannee fi sadarkaa uummata keenya hubannaansaa akka inni adda adda ta'u. Interestii adda addaatiin tooftaa adda addaatiin sharafu jechuudha. Si hundumaa sharafu. Kana keessatti Oromoonis utuu beekus utuu hin beeknes immoo gumaacha godhutu jira. Hojii diina keenyaati. Garuu hir'inni qabsaa'otaas karaa dhaabaas uummata kana barsiisuun
itti fufanii itti cichuudhaan hinuma jira. Walii obsuu Oromoon walii obsuu danda'utu irra jiraata. Maaliif akkuma sila tuqee wal malee tasuma fira hin qabnu. Fira qabaachuu hin dandeenyu. Kana immoo haaluma qubsuma keenyaa fi waan Rabbi nutti kenne kana nu tolche kana walirratti abdii kutachuun nurra hin jiru. Ammoo waleegaasituu hin ta'in hamta durumatti tarkaanfachaa isa booddeetti hafes immoo harkisuu danda'utu nurra jira. Sababiidhuma diina keenyaatii fi sadarkaan hubannaa uummata keenyaa irraa jala ta'aa jechuun jaalladha. Baay'ee galatooma gaaffii isatti aanu kana inni irraanfatan natti fakkaata. Itoophiyaan akkaataa isaan haala amma ilmaan Oromoo irratti ajjeesuu hidhuu keessumaayyuu maatii qabsaa'otaa haala suukanneessaa irratti raawwatu kuni maaliif barbaachise kan jedhuu fi asumarraan gaaffiin Itoophiyaa fi Oromiyaan waliif maal? Oromoon Itoophiyaa keessatti nagaa argatee jiraachuu ni danda'a jettanii ni yaaddu? Walitti qabaatiin nu ibsaa. Tole hedduu galatoomii walabummaa hedduu galatoomii ilaala qabsaa'ota yeroo maatii qabsaa'otaa rakkisuun kun duris tureera. Maaliif ilma kee akkas godhee yookiin ilma kee iddoo akkasii jiraa jedhanii maatii abbaa haadha rakkisuun hinuma jiraa hidhuun hinuma jiraa garuu tasuma akkasa kanaa ta'e hin beeku. Inni kun waan addaati. Inni amma ta'aa jiru waan addaati jechuudha. Yoo ilmi isaa waboo keessa jiraate, yoo intalli isaa waboo keessa jiraatte addeebi'anii maatii manaa wajjin walitti gubuun kuni tarii seenaan biyya lafaarra iyyuu hin jiru ta'a. Wanta akkasii jechuudha. Kun hiikaan nuti isaayyuu namaa hin garu. Garuu yoo ilaalle maalinni kun akka inni bu'aa hin buufnes beeku. Namni kanaanis booddee akka hin deebine hin wallaalan jedhee yaadu. Hin beeku kanaas akka namni kanaan booddee deebi'uu hin dandeenye qabsoo kanarraa jechuudha. Garuu wanti isaanii abdii kutannaarraa kan ka'e hinuma finnaa tokko hin miina akkasuma goone aarii keenya baanaa kan jedhurraa kan afetti I don't think uummanni Oromoo hammuma kana gowwaa ta'e yookiin hammuma kana immoo dabeessa ta'e sababii ilma isaatiif abbaanis du'e manni isaas gubatee qabeenyaa isaas saamamee uummanni Oromoo hin fudhataa jedhee hin yaadu. Amma kanas immoo uummati Oromoo dadhabaa akkasii takkaan ta'een beekuu hin ta'us. Kun ijibbaata falmachaa jiru. Impaayera kana jiraachisuufitu ijibbaata godhu. Yeroo ijibbaata gootu immoo waanuma qabdu hundumaan tarkaanfii fudhatta jechuudha. Akkuma saree maraatu jechuudha. Waanuma hundumaa hojjetu. Ijibbaata waan falmataniif Oromoonis immoo daran jabaatee waan jiruuf ijibbaata falmachuu qabaa jechuudha. Injifannoon kan Oromoo waan ta'eef. Warri kuni hammamiyyuu tarii meeshaa qabaatanii tarii immoo yeroodhaaf humna horiis qabaatanii garuu deemee namni mootummaan akka ittiin biyya lafaarraa uummata jimlaadhumaan fixee akkuma barbaadetti uummata qalee jiraatee barabaraan jiraate hin jiru waan ta'eef kuni qabsoodhumaan kufaa jechuudha. Garuu haalli akkasii amma yaada duratti gaa ammani argi kana keessatti amma namarraas dhaga'e warroota durarra han dhaga'etti haalli Oromoon akka har'aa kana keessa jiru haalli Oromoon akka ammaa kanatti diinni isaa miidhaa diinni irraan ga'u sadarkaa kanarra tasumaayyuu ga'ee hin beeku. Waan ga'ee hin jiru kun waan addaa seenaa keessatti seenaa Oromoo keessatti waan addaati garuu qabsoo Oromoo jabeessa. Sababiin isaa akkini jedhu sababii isaan kana godhanii isa ijibbaataa impaayera kana dhaabuuf falmatu jechuudha. Inni lammaffaa waa'een Itoophiyaa fi Oromiyaan kuni rakkoon isaanii bira jiraa jedhee yaadaan. Rakkoon amma Itoophiyaa fi Oromiyaan kuni kamtu duraa kamtu booddeedha kan jedhu tokko beektonni keenya lafa nuu kaa'uu qabu turan. Si'a tokko hanqina qabu fakkaata. Sababii hanqina qabuufitu utuma waa'ee mirga keenya biyyi keenya kolonii jala jirti.
hin garboomfamne jenneetu falmannu asiin immoo Itoophiyaatu diigamaa jennee yaaddofna jechuudha. Inni kun waliif rakkisa. Rakkoon yeroo tokkotti namni beekaan tokko akkuma jedhee rakkoon Itoophiyaa rakkoon Oromiyaa Itoophiyaadha. Jedhe isaanis immoo Dr. Mararaa natti fakkaata rakkoon Oromiyaas immoo Itoophiyaadha kan jedhu jira. Ani garuu rakkoon Oromiyaa Itoophiyaadha. Kana beekee qabsaa'uu qabu. Itoophiyaa impaayera jechuudha. Akka har'a jirtuu fi akka kaleessa turte isheen rakkoodha Oromoodha. Nuti waliif rakkoodha. Rakkoo eegii taatee rakkoo kana ofirraa hiikuu qabnaa jechuudha. Ofirraa hiikuu qabna jechuun immoo tarii namoonni baay'een Itoophiyaa kana waan jaallataniif Itoophiyaa kana keessaa bahuu hin barbaanne jedhanii kanneen yaadan jiraachuu danda'u. Inni kun immoo yoo akkas ta'e eega waan qabdu dhuunfatte kan kee kan ta'e harka keetti eegii qabatte warcuma sirriirra teessee taa'umsa sirriirra teessee haasaa sirrii namaa wajjin gooteetu akkaataa itti Itoophiyaa keessa jiraattu illee immoo fidattaa jechuudha. Yoo isaa warri kanaaf dhiphatan waan jiraniif hin jedha. Hanumti sana fidachuu maltuyyuu yoo kan kee qabaatte utuu kan kee hin qabaatinitti waa'ee maalii irratti kan itti dhattee nama wajjin jaarsummaatiif. Waa'ee maaliitiin waa'ee dirqama nama gara biraa maaltu si fudhachiise kan keeyyuu hin arganne harka kee hin galin jira. Wanti tofiit qabdu mirgi keeyyuu mirga nama gara biraa kabachiisu waan akkasii gochuu sana gochuu kamtu dursa kan keeyyuu falmattee hin arganne akka ta'utti of hirkan galchanne waa kanaan maa dhiphatta. Nuti Itoophiyaan nuuf rakkoodha. Kanaaf yeroo hundumaa qabsoon kan irratti godhamaa ture Itoophiyaan jirtu kun rakkoodha Oromoodhaafis Oromiyaadhaaf rakkoodha. Itoophiyaa bor dhuftu immoo warcuma sirriirra teessee yoo haasofte malee hin beeknu ishee borii maal akka isheen taate. Itoophiyaan irra jirtuuf kaleessa turte garuu ukkuba Oromoo fi ukkuba miidhaadha, koloniidha, hidhaadha, ajjechaadha, mana irratti gubuudha. Kana waan ta'eef Itoophiyaa kanaan agarra. Yeroo Itoophiyaa laallu maaltu fuula keenya dura dhufa? Ajjechaa saba Oromoo, beektota Oromoo duraa jalqabee haga ammaatti qabeenya Oromoo barbadaa'u isa kanaan argina. Kanaaf Oromoo Itoophiyaa akka jedhan isaan amma jedhan kun nuuf rakkinaa jedhanii ilaalan. Baay'ee galatoomadha. Sa'aatiin keenya dhumeera gabaabsatiin deebisaadha. Egaa amma wanni amma biyyattii sana keessatti gochaan sirna nafxanyaatiin yookaan immoo sirna habashaatiin keessattuu ilmaan Oromoo irratti geggeeffamaa jiru kun kallattii kamirratti Oromoo geessa? Gara federalizimii moo gara walabummaatti ilmaan Oromoo qajeesha? Sirni habashaa amma egaa amata lamaan kana booddee lafa qabatee Oromoo irratti geggeeffamaa jiru kun gabaabsatiin deebisaadha. Xumuraa jirra sa'aatiin qabu. Hedduu galatoomi. Yoo maniif ilaalu haala amma keessa jirru haalli sirna nafxanyaa Oromoof fuuldura qabanii Oromoonumatu barbaade actually Oromoonuma barbaade Oromoo kaa'uuf hin jedhu achi keessa hojjetu yookiin immoo hoggana isaa kan ta'e barbaadee sirna nafxanyaa kana kan inni baatee deemu sabboonummaa Oromoo diina jedhee waan lafa kaa'ee turee fi isa kana balleessuudha jechuudha. Sabboonummaa kana balleesseeni Itoophiyaa ishee durii sana deebisa waan jedhee yaaduu fi Oromoo kan inni itti geessaa jiru garbummaatti geessaa jira. Oromoon kana karaatti hin hambisu ta'e har'a jechuudha. Har'a jabaatee qabsaa'ee kana dura gufuu kaa'ee kana karaatti hin hambisu ta'e Oromoon bifa tokkoonis bifa lamaanis bifa adda addaatiinis gara garbummaatti of qopheessutu irra jira jechuudha. Yoo hin qabsaa'u ta'e jechuudha. Kun gaaffiidhuma hin qabu. Namoonni tokko waa'ee afaanii fakkaatu. Afaan keenya iddoo akkasii galee iddoo akkasii baankii fa'aa keessa waan adda addaa jedhantu jira jechuudha. Kun tasuma ittiin ka Oromiyaa diiguudhaaf wanti xiqqoo waan feekii godhanii kunoo kanatti argame jedhanii waan hin fakkaanne waan Oromoon iyyuu kanaaf iyyuu hin qabsoofne waan qabsaa'eef lafaa qaba Oromoon waan qulqulluu sana jalaa dhossuudhaa fi wanti xinnoo itti kennanii gowwoomsanii akkuma horiyyoo soogidda jala qaban wanti xinnoo godhanii boollatti oofanii akka kanatti
Oromoo garbummaatti oofuudhaaf yaadu warri nafxanyootaa kuni tarii garuu Oromoon immoo lafa isaanitti yaadan kana hin jiru. Sadarkaan hubannaa uummata keenyaa sanarra darbeera jedheenuman abdaddaa garuu isaan kan isaan yaadanii impaayera ishee amma jirtu caalaayyuu ishee dur turte ishee kan warra nugusootaa sanaa gad deebisuu waan ta'eef afaan isaanii waan isaan haasa'aniif kana jennatu hin ta'ini yaada isaanii akeeka isaanii akkaataa isaanii itti deemantu kan nu jechisiisa jechuudha. Waan isaan lafa kaa'aa deeman waan afaaniin duwwaa haasa'aniif miti. Ka afaan Oromoo kun tasumaayyuu fudhatama akka hin qabne yookiin immoo waa'imti Oromoof Oromiyaa kaasuun iyyuu doofummaa akka inni fakkaatu gaaffii booddeettaa fi gaaffii yeroo ammaa kana wajjin iyyuu deemu miti teekinooloojiin deemu. Burjaajii akkasii uumanii akka Oromoon kun haaraa ta'e immoo deebi'ee akka inni owwallaalu. Kun baay'ee ulfaataadha kana gochuun. Isaan garuu kana yaadaa jiru. Uummanni Oromoo kana dura dhaabbatee falmachuu akkuma amma falmachaa jiru isa kana caalaa wal batee falmachuudhaanitu itti aggaamamee jiru irraa of baraaruu danda'a yaada. Baay'ee galatoomaadha. Gaaffii xumuraati. Egaa Koloneel Abiy Ahmedii gara fuulduraatti ilmaan Oromoo cabsuudhaaf maalirratti xiyyeeffatee hojjeta kan jedhu irratti mee haala inni ittiin sabboonummaa caccabsuu jettanii kaastanii jirtu jechuudha. Kana keessatti uummanni Oromoo dhiibbaa kaleessa godhee wayyaanee Maqaleetti galcheerraan kan ka'e dhiibbaan amma amata lamaa as yommuu kan immoo waggaa lamaa as uummata Oromoo irra jiru kun bifa kamiin Oromoon qeerroon bilisummaa Oromoo amma fakkeenyaaf waan callise fakkaata. Tooftadhaaf immoo sodaateeti immoo humna dhabeeti kan jedhu irratti yaada keessan gabaabsaa nuu kennaati. Asumarraanis dhaamsa waliigalaa akka achumarraa dhaammattanii isin gaafadha. Galatooma. Tole hedduu galatoomi dhugaadhumatti koloneeliin kun himeera waan hojjetu waan baay'ee isaa hin dubbata beektaa hin dubbataan sirriitti hubannaa laata namni keenya sirriitti hubannaa inni of gaafachuu ofuma keenya of gaafachuu qabna malee namichi kun waan godhu hin dubbata. Sabboonummaan kun sabboonummaan Oromoo impaayera diiguuf waan ka'eefi sabboonummaan kun diinaa jedhee ilaaleera. Sabboonummaa Oromooti jedhee dubbateera kana jechuudha fuulaa fuulatti. Godina kutaa adda addaa dhaqee waan adda addaa jedheera. Yoo akkas ta'e akkas ta'a kutaan kun isa kana rukuta inni kun immoo isa kana rukuta yoon akka godhe jedhee gandaan Oromoo walitti naqu kan hundumaa afaan isaatiin isa dubbate immoo hojiitti hiikeera. Kanaaf uummanni Oromoo namicha kanarraa waan eegu tokko iyyuu hin qabu. Diinarraa wanti ta'eddu hojiima diinaati. Hojiima diinaa waan ta'eef ofirraa deebisuuf qabsooma gochuutu sirra jira. Waan namicha kana diinaa ani ofii kooti diina ittiin jedha. Diina waan ta'eef diina sanayyuu kabiraa ka Oromoon itti wareegamee caccabsee dhiiga isaatti dhangalaasee lafee isaa caccabsee ofirraa biyyatti ishee gashee wayyaanee ofirraa kaasee humna guddaa kana hatuudhaanii fakkeessuudhaan sobuudhaanii dhufee qabatee mootummaatti ol ba'ee inni kun egaa dogoggora nama hedduus of keessaa qabaachuu mala karaa kanaan mootummaatti isa ba'ee si callisee kan waan iyyuu quufee hin dhiibnee jechuudha. Maal inni humna durii humna guddaadha inni immoo humni nafxanyootaa kun humna wayyaanee kacaaluudha. Humna meeshaa tarii hin qabaatin iyyuu malee humna baay'inaanis beekumsaanis waan adda addaa qabeenyaadhaanis qubsuma lafaatiinis Oromiyaa keessa tamsa'uudhaanis humna wayyaanee ol ta'e humna nafxanyaa irra ejjetamee ture lafaa horee foonitti horee dhaabee humna haaraa Oromootti bobbaasee jechuudha. Humna haaraa Oromootti bobbaasee jiru kuni humna salphaa miti jechuudha. Maaliif baay'een isaanii biyya Oromiyaa magaalaa Oromiyaa keessa qabatanii waan jiranii fi ita kan humna jabaa wajjin wallaansoo gochaa jira. Oromoon humna wajjin wallaansoo godhutu humna isa durii sana caalaa jabaadha. Kanaaf hedduu hin mul'atu wanti qeerroof qarrees gochaa jiran. Ammoo garuu xiqqoo kan laaffate kan inni fakkaatuu fi waan masila kakaafneef jechuudha. Faayidaa xixiqqoodhaan waan xixiqqoodhaan burjaajii adda addaa uumuudhaanitu hojii kooteelanii 24 hours irratti hojjetu. Dabballoonni isaanii kana irratti hojjetu jechuudha. Innumti isaan balleessuudhaaf karoorfatanii qeerroof qarreedha jechuudha. Humna sana kan Oromoo bilisa baasuudhaanii waan yaadanii fi
impaara kanas kan diigu humna kana waan yaadan humna kana irratti hojii isaanii isa jalqabaa godhanii irratti hojjechaa jiru irratti hojjechaa turanis kanaaf yaadi Oromoo olii gad hihiramuun tun humni diinaa itti baay'atee waan jirus hin agarsiisa. Karaa tokko immoo yeroo kennuun tokkos uummata keenya keessatti hin mul'ata. Garmalee yeroo kennuun tokkos meeqaame hin dhaggeeffanna. Akkas ta'innaa laata. Waanuma mataa keenya gammachiisu ofitti himna si'a baay'ee wanta namichichi jedhee hojjetu tun ta'in waan ofii keenya yaadnu tarii kana gochuunsaa immoo kana gochuuf jedhaa laata. Akka itti dhufaa jennee of gammachiisu of gowwoomsuun tokkos jira. Isa kan of sossobuu wayii tokkos jira jechuudha. Lallaafinni karaa dhaabaa karaa organization akkuma sila siin jedhe innis jira. Kanaafitu qeerroon kun akkasa yeroo duraa sanaa sochiinsaa kun bareedee namatti mul'achaa hin jiru. Garuu har'a qeerroo kan bareechu immoo isa keessa jira. Inni immoo waraana bilisummaa Oromoo WBOdha jechuudha. Har'a waan hojjetu qeerroon akka yeroo sanaa osoo hin ta'in bifa qindoomina qabu ni WBO wajjin yoo aanjeffate qajeelfama WBO irraa fudhateen wal gargaaree keessaa alatti magaalaadhaa baadiyyaatti WBO dhaggeeffachuudhaan yoo hojii isaa hojjete har'as abdii guddaatu jira yeroo dhiyoo keessatti jechuudha. Kanatti deebi'utu irra jira gara karaa qalbii tokkoon gurra tokkoon waa dhaga'uutu irra jira. Waa dhibba meeqa dhagaanii hojjechuun hin danda'amu. WBO wajjin haala qabsoo isaatii aanjeffachuutu irra jira. Oromootti kan hin dhaabbadhus WBO isa keessa jiru dhaggeeffachuu isaa wajjin haala wal qindeessee walii wajjin mari'atee hojjechuu tooftaa diinni har'aa borii baasaa oolu waan xixiqqoodhaan faayidaa uummata Oromoo fakkaatu waan xixiqqoo jala jalaan sobanii ka har'a jiru ka borii immoo jiraachuu hin dandeenye legal ground tokkoyyuu kan hin qabne sobanii fakkeessuudhaan yeroo bitachuudhaan hamma Oromoo dhabamsiisanitti hamma tokkummaa Oromoo kana diiganitti isa isaan haxxummaa diinaa kana Oromoon sirriitti xiinxalee ilaalee sabboonummaa jabaadhaan dhaabbatee falmii isaa itti fufuu qabaa. Kanaaf WBO wajjin haala aanjeffachuu qindeeffachuu danda'utu irra jira kanuma jedhuun jedha. Baay'ee galatoomadha. Egaa raahuu sagantaan keenya sa'aatii waan dhumee fi asumarratti goolamnaa dammayyootuma mi'aawuu mara godhanii. Egaa baay'ee horaa bulaa deebanaadha. Daawwattoota keenya jaallatamoo kabajamoo kan amma daawwachaa turtan walabummaa News Networkidha. Egaa sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti yeroo gaarii yookaan immoo turtii gaarii akkasiin qabaattan abdii guddaa qabna. Sagantaa keenya hafe wajjiniin turtii gaarii qabaadha. Carraa kana laalaachuu keetiif hedduu galatoomi jabaadhu miidiyaa keessan kanas bifan ittiin jajjabaatu falaa amma dandeenye siin cina dhaabbannaa jabaadhaa siin jedha yeroo gaarii. News Network. Finfinnee News Network. Finfinnee News Networkiin aadaa, afaan, aartii fi seenaa Oromoo dagaagsa. sagalee uummataa ta'uun Qabsoo Oromoo daran finiinsuuf miidiyaalee Oromoo karaa adda addaan qabsoo sabichaa utubaa jiran kanneen akka sagalee bilisummaa Oromoo, Gadaa Miidiyaa Neetwoork, Kaayyoo Maltiimiidiyaa, Se'ifan Belbaal, Egeree News Network, Oromiyaa News Network, Voice of Independent Oromiyaa, Walabummaa News Networkii fi miidiyaa dhaddacha Oromoo, gaaddisa tokko jalatti gurmeessuun hojii eegaluufi Finfinneen handhuura Oromiyaati. Finfinnee News Networkiin argaa fi dhageettii uummataa ta'uun Bilisummaa fi walabummaa Oromoof Oromiyaaf hojjeta. miidiyaa uummataa Finfinnee News Network deeggaruun sagalee uummataa ta'uun dirqama seenaa habaanu Finfinnee News Network.